Syarikan sedih ture, tukoy saan khaysa kabatada, lama mo miskina. Khaysa tujara akanyata guya toko-toko mana isaan hundar rahu nyatan murtese. Guyan dura kham mana tujarti chature. Ujatota mana isa tihime, akka mana kulkulle isani nyatas irrabareda nyata godan. Akka sumati wanne inni barbadu godamef, sahibban isa dufani nyata mi awa tole nyatan. Guyan lama fadufe, carran kha sahiba lama fature. Hada isa tihime, akka nyata sahiba isa khan tujara sanigadi hintane, akka gotuf. Akkana jetteen eessaafinna nuti nyaata akkasii nuti maallaqa hin qabnu haadha isaatti iyyee akkana je'een akka feete godhi nyaata kana godhi ani isaanii gad tahee miskiina fakkaadhee mul'achuu hin barbaadu. Haatiinis deemtee ollaa irraa maallaqa liqeeffattee deemtee kuduraa bareedaa bittee irra bareedaa nyaataa goote. Waamichiin isaaniitis nagayaan dhume. Guyyaan sadaffaatis carraa saahiba sadaffaat ture. Haadha isaatti hime waamicha kana haati isaa hedduu itti aarte. Akkana jetteen durumar raawuu isaa yaamuu hin qabdu waamicha kana yoo kan akkatti ifitti qaanfattuun ta'e. Nuti eeysaa finna nyaataa fi dhugaatii akka isaanii kan isaanii malu jetteen. Haadha isaa dhiifama gaafatee harkaa fi mataa isii dhungatee akkana je'e. Wallaahi ummaatiyya nin salphadhe narraa hafaa jechuunilleen natti ulfaate. Dirqamaan na godhe amrii akkanaa kana dura dhaabbachuu. Yaa ummaatiyya ammoo jarri kun harka na biraa qaba. Yaa ummaatiyya waanuma guyyaa hunda nyaannurraa nuuf fidi. Waanuma jiru kana nyaatanii kunis jiruutiyya ittiin hin qaanfadhu. Ni dhufan hoggaa dhufan afata nyaataatirra timiraa fi burcuqqoo aannaniitii fi bishaan malee humaa hin jiru ture fi ammas waan akka daabbootii fi killee xiqqoo takka. Yeroo azaanni magriibaa gahe salaata salaatanii gara kutaa isaanii hoggu seenan waan afata nyaataatirra jiru laalanii ajaa'iban. Saahibni lammaffaa kan silaa miskiinaa sun dhufee nyaata lafan laalee ati akkanatti nu keessummeessita osoo beeynee silaa yaamiin siqee kan akkanaatti tahuu silaa hin dhufnu turree je'een. Yeroo tana gurbaan silaa tujjaaraa sun dhufee waamicha saahiba isaa kana galatoonfatee nyaachu seene. Akkana jechaa ni dhugoomsita ani daabboo fi killee tana amata dheeraaf bifa kanaan hin nyaanne hedduu mi'aawa je'ee nyaachuu itti fufe. Saahibni lammaffaa sun gurbaa tujjaarticha kana dhaggeeffatee jecha isaa kanarraa aaree akkana je'e. Mana nyaataa toora kana jiruun dhaqa nyaanni kee kun naa wajjin wal hin gitu. Gurbaan lammaffaa deemee isaan lamaan walitti hafan. Nyaata nyaatanii hogga fixan. Saahibni sadaffaa gurbaa tujjaarticha kana gaafate maaliif akka inni hafe, maaliif akka saahiba isaa kan lammaffaa sanitti maaliif hin deemin. Gurbaan tujjaartichi akkana je'een yaa obboleessa kiyya maallaqaa fi nyaanni hanga namaa hin ibsan. Wanni kun yeroo qaba guyyaa tokko dhufa yoo feete kan ati narra tujjaara itti taatu. Wanni beekuu qabdu wanni ani barbaadeef akka mana keenya hundatti guyyaa tokko tokko wal afeerruuf osoon akkaataa jireenya keessanii beekuu. Isin qoruu barbaadeeti fuula keessan addaan baruuf dhugaan atillee si galatoonfachuun barbaada. Ammoo saahiba keenya kaan fuula isaa kan dhugaa bareetin jira. Ammas akka inni saahibummaa haqa hin godhanne bare. Akkuma ati ijateetiin agarte fuula kiyya dura si baasee saahibummaa isaatis nyaataan gurgure. Osoo haalli keetii fi haalli isaa jiruu keessatti akka tokko jiru. Ammoo inni huccuu of tuulummaa uffate na agarsiifachuuf qabaataa tahuu isaa. Ati garuu nama jiruu isaa tan dhugaa jiraatu qaanfii takkaan malatti nama hunda duratti hin qaanfanne ati anaagat tahuu keetiif kanaatu sirraa na ajaa'ibe. Daawwattoota keenya qaali jiruu teessaniin hin qaanfatina yoo waan fedhellee ta'e hin jijjiiramin akkuma haala keetirra ture. Siif haa ta'u yeroo hunda fuulli gaariin bareedaan tokko. Daawwattoota keenya kabajamoo viidiyoo tana sheer godhaa. Chaanaala keenyas naa iftiyu YouTube gubbaarratti subscribe godhaa. Jazaakumullaah.